Geeffadhu duree jechuudha. Gaafa naafatu waliin teenyu maannaan jette bitta ati koo giftii onnee gootiiti giftii duree koo ani siifi homo bakka waan itti barbaadeen siftaa bakka si wajjin jiraachuu nan barbaada bakka akkas faanaan jetta turte garuu amma wanti sana guutummaa isaa dhiistee si arguun barbaadu siin jibbee aman sitti maanii jechuudha. Yoo anaani na jibbite ta'e jireenya kee keessaatii akkam ba'u barbaadate akkasumatti jechuun amma akkoo xiqqoo jireenya koo keessaa baay'eetta malee koo akkam ba'u nan goone sababiin isaa akka baatuuf maal godhu isti jechuudha. Dhuguma sitti maal godhu dhuguma na jibbite jettaa miti. Ani siin jibbine bakka siin jibbee siin jaalladhu naan jedhe. Maaliif siin jaalladhu siin jibbe siin jedhaanis maaliif si jibbesi maaliif siin jaalannes garuu ani fate wajjin jiraachuu hin dandeenye. Ashama kam jirtu nagaa keessanii nagaa koo galata waaqayyoo siinii jira. Maalin taa'ettanii anjoortuun keessan kunoonuman jira waaqa galatu. Naara guutuu waameen jira guutuu kan waamiif immoo egaa nan yaade gaafa hin jiruun saalfatti mucaa'uun maal nan yaade jechuu dandeessu. Dhugaa jechuun waanuma jiran kana na amansiisuu hin dandeenye. Akka namanni wanti na godhus hin jira akka naman waan na godhus immoo jira. Jechuun yaada kootu yaada lama ta'e jechuudha. Kanaaf jedhee isti abdii kutachuun gaarii miti. Jalqabuma irraatiinis immoo abdii kutachuu saaban hin barbaanneef jedhee waameen jira. Egaa gaafa inni dhufu mana garaachillee safarra basaaniin jira. Gaafa dhufu egaa guutuu waalitti irra jirtu kun sirriin ta'ee sitti himuu nan yaala. Jechuun akkuma firoonis hundumti namaayyuu jechaa turan jechuun firoonni ingirii waan ofitti himaa ture guutuunis sobaa sobee siin naafsisuudhaaf malee isaatiin dhuguma jaalala intala kanaa qabaatee miti minaamin jedhee tokkoof tokko kan as keessatti jechuun waa tokko gochuun barbaada. Mucaan kuni hawwii isheen dhufte kuni dhugaadha guutuu jaallateetti ta'uu danda'a isaaf jaalala qabdu ta'uu danda'a. Guutuun garuu isuma dhugaa basaa sanitti muufi yeroo meeqa manni nama waa'ee jaalladheera. Isti jechuun fakkeenya biraa isiniin fudhadhu waan ofii baay'een jaalladha jedhee taataa ture. Gaafa nu walitti araaramne ittiin jedhee ayii minaamin jechaa ture garuu deebi'ee natti araaramee waan isheen taate agartanitti isa qofa osoo hin taane bakka hundumti namaa jechuudha. Yeroo taasisu sana miira keessa galee saabanutti taariifis ta'uu danda'a. Innaa mucaan kun immoo ammas keessatti akka isheen miidhamtu barbaadu. Dhugaa dubbachuudhaaf hin agarre. Hawwii kana ijaan arguu hin dandeenye amma ammaatti jechuun safara isaaniillee deemeera. Nan haasofsiisedhe tasuma nan dhabe. Ciruma isheeyyuu maallaan jetti akka waan yaani bakka ishee fuuntanii waan ta'etti guutuudhaan takka seenaa biraan ga'ini seenaa bira geenyaan sin qoroffafa sin cufaa sin mana kana godhaa ittiin jettiin. Kana baay'ee mutu kun ajaa'ibdu jechuudha. Nan beektu mucaan kuni utuu na agartee immoo maallaan jetti jedha. Arguufis yaaleerra nu dubbatti waan baay'ee haasoftii waan ofii nama yeroo baay'ee agarte utuu hin argine jechuudha. Na dubbatti waan baay'ee haasaa turte bakka seenaan akkasii seenaa akkasiin qodha seenaan nan qollofaa utuun dursee argeetii utuu isheen nan qollofin utuun qollofee faanatti tola garuu egaa waan godhan hin jiru asuma irraatiin garuu waan dabarsuufii barbaadu guutuun siin jaallatu irraatii gorii adaraa kee dhaamsa kooti dhugaa kun jechuun jammar inni seenaan ala nama biraa jaallatu jechuuni dubbii sobaadha. Hin beektu jechuun gaafa akkas jedhu akkamitti akkasitti taa'atta amantee minaaminaan jechuu dandeessu garuu onnee guutuu keessaa tokkoof tokko kan jiru seenaadha malee isaatii nama biraa miti. Ay waan ofiinis hin jirtu waan ofiin kan waan ofii kaalaan jiru mana garaachillee waan ofiinoo minaamin achuu dandeessu garuu ammanas dhaabadhee ofii kootiifis waan ofiifis xiqqinaa dhaabachuu nan danda'a gaafa akkas jedhu isheen immoo si bitattee naan jechuu dandeessu wal bitachuu osoo hin taane waliif yaaduu jedhama jechuun bakka wanti sanas la dogoggortee taate kanaafuu guutuu irraa adda ba'uun qabdu amma yaadu kooyyuu anaaf waan ofiin guutuu wajjin jiraannaadha malee isaati ani guutuu wajjin jiraadhee waan ofiin irraa adda baatu waan jedhamu sammuu koo keessa hin jiru jechuudha yaaduus immoo hin danda'u. Jechuun wanti na yaachinis immoo jira sababiin isaa naaf waan ofii waan baay'ee wajjin dabarsine dhugaa mool barre kana keessatti keessumaati yeroo guutuu akkas gorsisiisnee ofii keenyaaf deemnee rakkina nuti keessa turre nutu beeka jechuudha. Dhugaa jechuun saayinsii sanatti waadaa waliif galleerra kana booda akka waliin kaanne isa qofa wal kaaduu osoo hin taane bakka akka walii waan hundumaa irratti akka yaada sheer waliif boonee wanta ta'uu qabu akkuma waliin mari'annee goonu jechuudha. Kanaaf inni ammasii anaaf waan ofiin kaayyoon keenya guutuu deeffachuu guutuu kan keenya gochuu kaayyoon koo tokkoof tokko guutuu kan koo gochuu guutuu abbaa manaa waan ofii gochuu bakka lamaan keenya fuudhu nan iyyame dura ni iyyamuun jedha jechuudha duri inni iyyamuun jedha sababiin durii inni iyyamaduu fi dhaa'u guutuun akkanii hankoo ta'u qofa sababan barbaadu ammas koo fedhii kooti dhugaa dubbachuudhaaf jechuun dubbachaan ture guutuuni kan waan ofii yoo ta'e malee isaati kan waan ofiin ta'u taanaan irratti kan du'ee dubbachaan ture. Maaliif inni irratti hin du'edha dhugaadha ati akkasidha ati bareedduudha ati akkasidha dhiira biraan argachuu hin dandeessaa nama biraa si gaafatatu osuma bichaa agartee moodamaa keessa dhiira guutuu bichaatu jira dhiirri guutan kun abboo karaa irra kanarra akkasitti shallalaa yaa'u rabbi
jechuun nama nuti fedha isaa qabna ta'eetu akka kootti fedha isaa hin qabateeti nama nuti taasisuun dhabeesniti amma haayiluumti kaameraamaanii guutuu ati koo bakka heerumi nama biraa barbaadadhu ta'e barbaacha iyyuu gaafatu koo nama barbaadanii dhufu jechuun nama barbaaduma iyyuu gaafatu jechuun barbaadadhu heerumi barbaadadhu ta'e akkas ta'e jechuun gaafatu akkas naan jedhe dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee taariin ture garummaa egaa saabuma guutuu wajjin jiru fedhee guutuurra saaba goruu fedhee yaala. Jechuudha amma kaameraamaanii koomatu seenaan akkas akkasidhaniiti bada asiiti seenaan akkasumatti akkasina sababiin isaa ankoo dhugaa koo saaba beekuuf jechuudha akkuma kana inni saaba guutuu bira jiraatuu fi guutuun maal akka ta'e saaba beekuu fi bakka guutuun inni koo si karachaa ture minaamne garuu anaan karanne guutuun dhufee waan ofii akkaman godha na didde gaafa hinaan jedhullee an akka inni koo durba biraan fidaayyaanne jaarsummaatti ergadhu firoomansiifadhu fuudhii nittiin jedhe akkasichuun kokko gaafa inni bakka waan ofii fuudhee manatti galfatu ani lammaffaa irratti itti deemee itti galuufan ture yaadu ko garuu kun hin taane cirraa shamma kunoo tokko fidatee bakka bashannana deemna akkas taana ansiin fuudha ansi wajjinan ta'a siif danda'u siif nan gaggaba cirrash sheepiin ishee guddaadha minaamin keenya yoo tokko miti waa'ee sheepii dubbachuu osoo hin taane garuu akkasichuun dhugaan fayyadu guutuunis akka yaada kanarraatii deebi'ee akkanni bakka nu wajjin jiraatuu fi tokko bakka akka dhugaadha moo jireenya tamatti deemaatu kun dhugaadha yoo inni dhugaadha naan jedhe sirrii miti waan borkee habaatutti hin seenii miidheen gorsaa jechuudha. Jechuun yaa gorsa koona dhagaa osoo hin taane yaa miiruma jaalalaatiin ashkorommoomsiisaa ashkorommoo maalitti haasaa jechuudha. Innaa akkasitti yoo hundeeffadhe malee guutuun hin deebi'u akka guutuun utuu nama callisee dhiiseeti dubbii babbadaadha. Ani immoo akka bakka kana booda inni hawwii wajjin akka dhimannu tokkotti galuun barbaadu yoo agartaniitu ta'e kennaallee waamnee gaafannee turre gaafa nuun kennaa waamnee gaafannu hawwii waanta jedhamtu iyyuu hin beeku ni minaamin bakka yaaduma waan naasaa haarsu natti fakkaata. Innaa yoo kanaafis ta'e ofuma garaachuu wal gubuurra yoo dhuguma guutuun kuni bakka nu jaallata yoo ta'e nu wajjin jechuun jireenya gara fuulduraa yoo qabatee bakka hillikii walirratti ba'uun hin ga'a. Bakka jireenya akkas goona akkas taana waan jedhanii walirratti godhan kuni hin ga'a hadhaami anaafati bakka jireenya keenya ajal qabnu bakka amma koo guutuun nama guddaa ta'e sijjamar immoo nama nu caaluudha jechuun nama caalu gaafan jedhu nama muriidhaan nu caalu nama nu caalaa yaaduu danda'u yaa ijoolleen dhiiraa yeroo baay'ee hanga dur baay'ee yaadan isa jedhaniif malee dur bibbilee dhedhu miti akkuma kanannaa Enna dhugaa kanumanis nitti ma guutuun kunis amma bakka abbaa mucaati yaa abbaa ilmaati mucaa waan ofii ilmadha. Anis immoo jira haadha manaa lama qabaa isa biratti immoo egaa nama arfaffaa fiduun gaarii dheeyyaadha. Jechuun immoo jireenya waliis immoo balleessanii wal biraa deemu waaqa durattis nama durattis gaarii miti. Kanaaf jecha dhugaa jechuun bakka walumaa galteedhaani guutu maaliidha wanti kun dheenquuf nagarumaatiin gaafadha jaalalaatiin jechuudha dheekkamaa osoo hin taane gaafa innatti immoo egaa innillee wanta naarsu dubbachuu danda'a ani garuu bakka obsumaatiin waan inni jedhu dhaggeeffadhee bakka yaada isaa hubachuuf hin barbaade jechuun yeroo baay'ee gaafa harriyaa sanu waan baay'ee baduu danda'a aarii keessa waan baay'eetu jira jechuun anguma hartu dubbatta mitire na arraba koo harraa eeggadhe dhugaan gaafa naaru banagaraachillee of tokko ta'a jechuun of tokko qaxxaruu hin danda'u osoo hin taane maal jedheenii isinitti bakka wanti tokko ganaa akkas ta'a jedhee yaadumaan hin dubbadha jechuudha wanta natti dhufee yookiin wanta natti dhagahame nan dubbadha nan haasa'a yoon ta'a ta'e hin ta'a yoon ta'u ta'e hin ta'u kanaan ala yoo cimee immoo gara rukutaatti deemuu danda'a garummoo abbaa manaa koo nan kabaja jechuun guutuu nan kabaja itti bu'ees hin beeku kana duratti sitti hin bu'u yoon itti bu'eellee akka tasaa yoo inni baay'ee na arsee jechuun bakka waan dhugaa tokko irratti hundaa'e namatti bu'a yeroo baay'ee beektanii dhugaa nama tokko malee nama hubata malee isaati namni hanganni waa amma inni natti hin darbinitti namatti hin darbu namni yoo natti darbe garuu namaaf jedhu jechuun hanganas itti darbuun barbaadu hanganas akkata natti dabartuun barbaadu jechuun bakka nama tokko kamittis darbuun barbaadu jechuudha kan jechuun nama kamittuu jaalala humee jaalalaatiin jiraachuun barbaada egaa yoo nama jechuun yoo namni si kabajee atis immoo kabaja namaaf laata ani nama nan kabaja namarraas immoo kabaja nan barbaada hanguma namni kam kabaja isaatii dhibbatu anis kabaja kootiif nan dhibbadha yeroo baay'ee beektanii amma guutuu naan gaafa naan jedhanii guutumaa fedheen nama tokko osoo hin taane akkaataa isaa ittiin natti haasa'an jecha isaan naaf fayyadaman jechuudha kabaja isaan jechuun kabaja isaan naaf qaban gaafa natti xiqqaatu nan aara bakka jechuun anamma asitti guutuu wajjin mana tokko keessa jiraachaan ture karoora baay'ee qabna ture walii wajjin jiraachuudhaaf waan baay'ee yaadna ture sana guutummaa otoo jiru amma gaafa namni dhufee bakka namoonni hin beekne tokko dhufee seenaa akkas jedhee si taasa'u yidabbira jechuun baay'inaan akka kootti natti hin tolu kanaaf fedheen innaa kun guutuunis immoo tuman isinitti haasawaa si ga'eera gaanaa ta'u oolmaan ilaala.
Aha, abbaa ilmaa. Akkam. Akkam. Jira. Jirta abbaa manaa koo? Harkaan nan tuttuqni tawaasa akkanumatti. Otoo indeedhaa wadda si yaade indaam si yaade jira. Akkanitti haasofnu isti hin danda'amiti kun akkana ta'u. Akkamitti? Isti akkana jedhame hin danda'a. Akkasuma akkasi. Ilaa መጀመሪያ ይሄ ከዛን ይሄን እዚህ እንደዚህ አሁን እንደዚህ ስቆም አንተ ራስህ አይደብርም? እንደበሩ ጋፈን ከስተዳበት ምን እንዴት ነው ሰው ልጅ እንደዚህ ያው ከመተከስተዳበሽ አንተ ነው የወለኩት ሲንምር ባል እሺ መጣው ሲንስ በርባዴ ለምን ጋፈን እኮ ሲብልብለ ጉቱ ሲያርጉን በርባዴ ነው ትራቆም ቀብ ጋፈትን አንጀቱ ነው ማን አላልኩም ውሸታን ነው አላልኩም ሰው በሽት እንጀነ ሪካርድ ጎሬራላ ከን ወሊንቃነስ ዲስሜ ዲስ ቴክስቶ ተፋማሳ እንተሽ ነው እንዴ አንስ ያደጋ ዮን ሲያደ ማን ነገቹ ቀባል ወምነ ያድ ሲያርጉን ኮዩ ናፍዋን ጉዳድ ወርቄፍ ሜቲ ናፍ ጫላ ለወኒ አቲ ማኑ እንደማን ናፍ ጫልተ ኮምቤክቱ እጂ ድርኮች ጉቱ ጋፎ ልጅን አራት አሽኮርም ምን ባክሽ የሚፈልግን ነገር አውሪ ድር ጋፎ ልጅን ቱሬ ጉቱሻ እንደሚረካንም ባሲነም ሚረጃ ለላከ እንጅራን ሄ ሚረጃ ለላከ ሰበቶ ጋር ገረጅባት ትጭ ያሰይ አልገባም መርበግ ከንጃለላ ገረጅባት ሄነ ብቻሽ ምን አረጋል ነደገፈ ዱሬቹ ጋፋ ናፈቶ ልጅን ተኝ ማና እንድትብታ አትኮ ጊፍቲዮኔ ጎቲቲ ጊፍት ድሬኮ አንሲፊ ሆሞ በቀዋንቲ በርባዴን ሲፍታ በቃ ሲወጅን ስራችሁ ነበር ባዳ በቃ ከስፋና እንደተቱ ተገሮም ዋንት ሰነ ጉቱማ ሳሪስቴ ሲያርጉን በርባዱ ሲንጅቤ ከና ቦደ በቃ አንሲንጅብንጀን አንሲንጅቤንጀን ሲያርጉን በርባዱ ሲንጀን ብዬ ተቆረረ ዋንተ ሲያርጉን በርባዱ ነኝ ጀደ ወላ ገራ አማኮ ሲያርጉን በርባዱ ሲንጀን ገሩ አንሲንተው waliin jiraachuun hin ulfaata akkasitti animmoo maalin jedhe ati naaf taatu taanaan eenyu naaf hin ta'u sababiin isaa ani bakka si wajjin jireenya amma kana dabarsee nama biraatti baruu hin danda'u jechuun nama biraatti deebi'ee baree yookiin akka namni sun barbaadutti wajjin ta'uu hin danda'u sababiin isaa sitoo mana koo beekaa sitoo amma kana na wajjin jiraate si wajjin karooratu ture karoora sana immoo galmaan ga'uu nan barbaada jechuun karoorseen sana akka adda addaan jiru hin barbaadu dhugaa dubbachuuf guutu isaa dhaggeeffadhu kaa guutuu qabu. Dhugaa dubbachuudhaaf gaafan si wajjin hin jiraadha jedhu qofaa koo miti laanaaf waan ofii taanee bakka mana tokko keessa hin jiraanne nagaadhaatiin. Nagaan jiraadha wajjin hin jiraadha waan ofii wajjin jiraachuu dha. Wajjin. Seenoo. Guutuu. Seenoo itti. Seenaa jedhee kan deebisu. Seenoo itti inni ishi guuta. Oo seenaa. Oo guuta. Akkam. galata waaqa maal barbaadde na waamte siinis barbaade abbo maal inni barbaadde sitti me bari waan si barbaade si yaade inde si yaadu mirkan qaba eeshi na yaade deemure man argiteeti si yaade sana yaanne na yaade maal fa si yaadani maal sababni si yaadu maal yaadu sababni si yaadu maal mana ke seeti tura alme kana dubbe fatte lawan haadha mana ke seeti jilbe fatte si fuudha giiftii ko waan si wajjin jiraachuun barbaade bakka si wajjin ijoollee meeqa banagaraatti maqaa ijoollee keenya si yaadachiisu gaafa na wajjin teessee halkan sana yaadatta gaafa na wajjin teessee jechuudha ijoolleen keenya akkasitti maqaa moggaaste barreessee rakkoo maasታወሻ koo fidees dubbisiisu yeroo sana maal barreessistaati shi jireenya kana addaan kutee argiin barbaaddate Azora asፈልግም ና እሺ አማ ማልታተው ከናፊዩ ዱጋጉቱ ቀልዲ ማልታተው ዋስጋፈዱ ዝሬኝ ተመጀል ቀብዴት ሆኒ በቃ ጀቹ ዱጋ ደሞ ዱጋ ምትቴ ኦፊ ኬስ እንደደብሲስ አን አሳዴን ፊታ ረቢዮ ዱጋ ምትቴ ኦፊ ኬስ እንደደብሲስ ኑንስ ነው እንደደብሲስ ጀቹ አሙ መኑቲ ሴድን ሲያርጋ ደሞ መከና ጮጋራን ከኛ ጉበቻ ጋፋ ደሞ ሙሪን ከኛስ እሪፈማር ተማሩ እና ዮሶበቴ ዱጋው እንደደብሲስ ኑንስ ነው እንደደብሲስኒቲ በቃ ዱጋማን ሲቲ ማኔ ቹራ ዮ አናኒ ነጅቢቴ jireenya kee keessatti akkam ba'u barbaadate akkasumatti jechuun amma akkoo adiqoo jireenya koo keessaa baay'eetti malee koo akkam ba'u nan goone sababiin isaa akka baatuuf maal godhu isteechuudha dhuguma sitti maal godhu dhuguma na jibbitee jettaa miti ani sin jibbine bakka sin jibbee sin jaalladhu naan jedhi maaliif sin jaalladhu sin jibbe sin jedhaanis maaliif sin jibbesi maaliif sin jaalannes garuu ani fate wajjin jiraachuu hin dandeenyu kamaaf hin dandeenyu sin barbaadu naan jettee na geggeessitee ture sin jedheef koo akkati waan fi wajjin ishiinis sin barbaadu naan jettee innash yeroo sana koo isheen sin barbaada isheen saaba isheen si diddee ani si qaxxaamuun qaba maaliif yoo si diddee waan fi qaxxaamu qabdu yoo waan fi si diddee qaxxaamu kuni koo meeshaa miti kan walii dabarsan nama akkamitti dabarsitee ani dabarsine na dhaggeeffatu akkati ishee wajjin yeroon tasgabbaay maalan sin jedhan guutu dirqama koo ani kaameraa kanatti yoo ni malee yaadatu isti shi qoy viidiyoo ma kan dura waraabne maalan sin jedhe guutu aqiitii waan ofiitti jaarsummaa ergadhuuti ittaasai kaza yoo isheen
Sindiddu yoo isheen si diddees immoo isa sobii wajjin jiraadhu keessaanis si wajjin hin jiraadhu garuu ishee xumursiisii siin jedhe akkasichuu koon kaadda akkasichuun guutuu ani sin barbaadu ammaati kan barbaade dhugaa fi soba ta'uudha miti seeno dhugaa soba ta'u dhugaadha moo soba dhugaadha garaa keessan qutadha ani kana booda jireenya jiraachuun barbaada namatti bu'uun barbaadu kophaa kan jireenya nama kanaafuu nama kamuu jeequun barbaadu nama nyaatu siisifaa amma gaafati jireenya nama jiraatu nama kamiin walitti bu'uun barbaadu kanaafuu akkas qal'atti ilaali mee rabbi yeroo na wajjin jiruuf moo amma bareeda moo mucaa inda karra